wanta obboleettii kanarratti ta'ee jechuudha. Mee hundumti keessan ilaalaa waan madaamiin mana keessatti ishee goote jechuudha. Ilaalaame. مية شكل شوف مية شكل مية صبة شوف مية شوف Akkuma amma isin viidiyoo irraa argaa jirtan kana jechuudha. Obboleettiin kuni maaltu akka ishee irratti raawwate mana madaamii keessa maaltu akka jiruu fi fuulduratti maal akka gochuu qabdan hundumti keessan seeraan ilaaltanii itti fayyadamuu qabdu jechuudha. Nama tokko nama lama mitan akka kanatti galaafatamaa jiru jechuudha. Nagaan isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyya ani nagaa kooti. Nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba. Nagaan na bira jiru isin bira haa jiraatu isiniin jedha. Egaa jechuudha. Viidiyoo madaamiin hojjettuu ishee jechuudha. Sanuu nama saba keenyaati akkuma beekamu. Viidiyoon kun iddoo lamatti waraabameeti jira jechuudha. Egaa qoonqoon waan nama gootuun beekamu, jireenyi waan nama godhuun beekanii gaaf tokko otuman beekamiin miistekiin akka kanaa namarratti uumama jechuudha. Otoo ati hin beekin waan gaarii hojjechaa oolte, waan gaarii gochaa oolte, dadhabaa oolte, gubachaa oolte, dafqaa oolte garuu miistekii yookiin immoo dogoggora xiqqoo tokkitteef jechuudha hojii kee irraa ari'amta jechuudha. Isa kana immoo akka hin taaneef namoonni baay'een jechuudha nama tokko nama lama miti qoonqoo keetti nyaachuu dhuguu bichaa otoo hin taane wantoonni akka kana mana madaamii keessatti yeroo tokko qullaa kee irratti yeroo tokko otoo akka malee odeessitu otoo namoota tokko nama lama miti jechuudha. Waa'ee amantaa otoo odeessamee kan qabaman jiru, qullaa otoo haasaanii kan qabaman jiru, hiriyaa isaaniitiin yookiin immoo abbaa manaa isaanii waliin viidiyoo otoo haasa'aniitiin qullaa kan qabantu jiru. Har'aa boru viidiyoo ilaalte madaamiin har'aa boru ilaalte isa booda kan qabsiifte jira. Waa'ee siyaasaa waa'ee wanta hundumaa jechuudha. Waan ati odeessitu irraa kaastee eessatti akka hojjettu maal akka gootuu fi wanta ati gochaa ooltu hundumaa kontirool godhanii taa'anii akka kanatti jechuudha. Obboleettiin kun akkuma amma isin asirraa argaa jirtan jechuudha. Matbaa keessa nama dadhabdedha. Matbaa ajaa'ibatti mashallaa gootee bareechitee yookiin keessaa rafuuf qajeelteetti yookiin immoo itti hojjechuuf kaatee jirte jechuudhaan argaa jirtu. Matbaa guddaadha. Akka ajaa'ibaatti rattabdee qulqulleessitee dadhabdee bishaan fuutee monqorqoraa yookiin immoo bishaan kan itti guurii keessaa fuutee afaan itti qabde jechuudha. Yeroo kana viidiyoo ishee ilaalaa jiru jechuudha. Dhuguma immoo hangam yoo ati qulqulluu taate keessaa bishaan kana ittiin shaayii danfisti, ittiin nyaata ejjetti, ittiin immoo buna danfisti, waa hedduutti gooti jechuudha. Isaan immoo yeroo ati fuutee bishaan hanga kana namni tokko fuutee kan isaan dhugan kan isaan itti fayyadaman fuutee afaan keetti qabdee kaatee deebistee achi keessee immoo gaafa argan jechuudha wasakaa siin jedhu jechuudha. Wasakaa akka ati wasaka ajaa'ibaa taate waa qulleessuu waa gochuu hin dandeenye sababuma ati bishaan kana irraa dhugdeef jecha akka wasakaatti ilaalamta jechuudha. Tokkoffaa akka lammi biraa wal bukkee qabamanii yeroo ilaalamanis namoota tokko lama akkasuma ni argama jechuudha. Kan mana keessatti otoo funcaanii qabamantu jira jechuudha. Dhugaa Waaqayyo ani nama baay'ee argeera. Viidiyoon kun waan nama hin goone hin jiru jechuudha. Dogoggortee akka iddoo of qabdullee hin beektu jechuudha. Nama waan taateef otoo nama taatee otoo jirtuuti namni tokko hojiitti goree miira keessa bahuu danda'a. Yaadan taane keessa galee miira keessa bahuu danda'a. Iddoon taane of qabachuu dandeessa. Iddoon taane of hooquu dandeessa. Kanaafuu adaraa keessan isiniin jedha. Mana namaa gaafa argitan biyya ormaa gaafa argitan Waaqayyo Rabbiin isin haa eegu garuu jechuudha. Namoonni ijoollee namaa reebdan jirtu, aartanii kan ifattan jirtu, dadhabdanii kan ifattan jirtu, beeloftanii immoo kan ofirraa ifattan jirtu. Waa hedduutu jira bakka biyya namaa keessa chaalenjii hedduutu jira. Kana keessatti garuu gaarummaa guyyaa 100 gootetu mistekii daqiiqa sekendii tokkootiin jiruu kee bareedaa sana si jalaa balleessa jechuudha. Kanaafuu mana kaameraan jirus haa ta'u mana hin jirretti of eeggadhaa. Iddoo kaameraan jiru hin beektan. Amma kana kaameraan kanuma fannifamee asii achees gara ati deemtutti huuruu si faana naannessaa oolu bicha otoo hin taane kaameraan ibsaa keessatti hin hojjetama. Kaameraan qalama keessatti hin hojjetama. Kaameraan girgiddaa keessatti hin hojjetama. Waa hedduu keessatti hojjetama jechuudha. Diraamaa sirratti hojjetu siin diraamaa waan ati gootu akkam nyaatti akkam ugdii akkam hojjetti waan ati gootu hundumaa si madaalanii si ilaalu jechuudha. Inna
Kanaafuu namoonni akka kana mana kaameraan jiru haa ta'u hin jiraanne of eeggannoo godha. Waan akka kanaarra of eeggadha jechuudha. Baay'ee tokko hin jaalatan jechuudha. Yeroo nyaattan, yeroo dhugdan, yeroo hojjettan, yeroo shaaworii galtan, yeroo uffattan of eeggannoo godha. Ijoollee isaanii yeroo xuwwistan, yeroo waan fe'ee yeroo nyaachistanis, yeroo itti dubbattan dubbii afaan keessanii irratti waa hundumaa irrattuu jechuudha. Of eeggannoo akka gootan isiniin jedha. Hinjiru mana kana jettanii of hin gatiina. Mana kana nama hordofan jettanii of hin gatiina. Dhugaa dubbachuuf taanaan maaliif yoo jettanii anamma jechuudha. Yeroo kaameraan jiru dhugaa waaqayyo viidiyoo ani godhu ilaaltee natti ergiti jechuudha. Viidiyoo ani iddoo ani mistekii godhe tokkotti ijoollee keessaafuu jechuudha. Keessaafuu yeroo amma ijoolleen dhufu na aarsu miti na yeroon ani itti dadhabee yeroon ani itti dhaaree yeroon ani itti hojii ajaa'ibaa kana hojjechaa oolee dadhabee midhaan nyaachuuf gattaa'utti yoo natti dhufan jechan taaneen dubbadha jechuudha. Maaliif baadeen khalaas kanatti fiiga jechuudha. Yeroo kana isheen immoo maal jetti isa ati dura hojjechaa oolte isa ati dura dadhabaa oolte isa ati dura waan hedduu ta'aa oolte sana dhoksanii iddoo ati mistekii goote sana qat godhanii muranii akka kanaan fuula kee waliin miidiyaa irratti gadi si baasu jechuudha. Inna obboleettii kana amma miidiyaa guddaa irratti gadi ishee baasaniiru. Miidiyaa warra jaraa ni beektu. Intalli isheen madaamiin viidiyoo ishee waraabde kun immoo miidiyaa hojjetti jechuudha. TikTok irratti. Kanaaf viidiyoo baaftee jirti. Tokko viidiyoo ishee waraabaa jirti jechuudha. Ammoo iddoo tokkottis maal goote viidiyoo ishee jala galtanii yoo argitanitu taatanii viidiyoo kana hin waraabne iddoo sanatti sagalee wacarra jira jechuudha. Ebitroo jettee yeroo isheen gaafattu isheen kuni maaltu sitti badee deemtaa jettee yeroo gaafattu nan dadhabee jettee harka ishee gubateera harka isheetti argisiiste jechuudha. Gaafa isheen harka isheetti argisiistu anasi gubeeree jetteeni. Ela waan mana isaanii keessatti wanti tokko balaan tokko yoo sirra ga'e nakkana si godhe ofuma akkas of goote miti siin jedhaniiti sitti deebisu jechuudha. Anaaniin qabdu anaani namni siin jedhu hin jiru bakka kalas mana yaalaa si geessina namni siin jedhu hin jiru yoo ati ofii kee of eeggatte. Bakka kanatti eenyu of eeguu qaba. Bakka kanatti wabiin koo eenyudha. Waaqaa gaditti waaqatti aansee wabiin koo eenyu anuma ana mataa kooti jettee ofitti murteessuu qabda jechuudha biyya ormaa keessatti. Kanaafuu yeroo isheen akkasitti argis garuma deemtutti viidiyoo ishee waraabdi jechuudha. Gara isheen deemtutti iddoo teessutti iddoo nyaattutti iddoo hojjettutti viidiyoo ishee waraabdi jechuudha. Hatta kaameraa isaa mana keessa jiru otoo hin taane akkasumatti kaameraa irra qabdee viidiyoo irraa waraabde jechuudha. Mirga guutuu qabda jechuudha. Yeroo madaamiin bilbila isinitti qabdee viidiyoo maal taate maal si dhukkuba maal keeti kana yeroo isiniin jedhan jechuudha. Waan ati odeessitu waan ati gootu zimjaani viidiyoo si waraaban diduu dandeessa jechuudha. Mirga guutuu qabda. Maaliif jennaan atis gaafa isaan viidiyoo ati viidiyoo ijoollee isaanii otoo ati waraabdee dhugaa dubbachuuf yerichuma shurxaa sitti waamu jechuudha. Otoo daqiiqaan turiin shurxaa sitti waamu. Mana keenya viidiyoo waraabde siin jedhu, ijoollee keenya viidiyoo waraabde siin jedhu, qodaa keenya viidiyoo waraabde siin jedhu, biyya keenya viidiyoo waraabde siin jedhu yerichuma waan barbaadan akka barbaadan si gochuu danda'u jechuudha. Kanaafuu akkuma isaan mirga qaban atis mirga guutuu akka qabdu, mirga dhala namummaa akka qabdu beek. Dubbachuu dandeessa, nyaachuu dandeessa. Waan barbaade waan ala namaaf ta'u gochuun ni dandeessa jechuudha. Kanaaf yeroo isaan bilbila baatanii kaameraa mana isaanii keessaa saqalanii jiru iddoo ati balleessiteetti viidiyoo si waraabanii gasi gadhiisuu ni danda'u. Garuu yeroo ati hojjettu yeroo ati waan biraa keessa jirtu gurfaa keessatti viidiyoo yeroo isaan sitti qaban waan ati gootu hunduma irratti yeroo isaan viidiyoo sirratti waraabbatan hin biije didi ati maaliif seeradhaa yookiin inni jedhu ani mana kana keessa kaameraa narraa qaba. Mirga qabda atis too himattee mana seeraatti ni ageeffata jechuudha. Maaliif jennaan akkuma isaan kaameraa hin barbaadu jechuudha ni dandeessa jechuudha. Hin barbaadu eeyyama koon ala namni tokko viidiyoo na waraabuu hin danda'u jechuu dandeessa. Akkuma isaan eeyyama keenyaan ala eeyyama isaaniitu siin eeyyaman hin doomu. Kaameraa viidiyoo isaa waraabuu miti. Otoo ati suuraa sin faanan ka'a yaadannoof otoo ati jettee waa biraa si fudhatu isaan. Tolee ani suuraa si faanan ka'an jechuudha. Keessaafu Saudii keessatti jechuudha namni tokko kaameraa fedhii isaan ala namatti qabu jechuudha. Suuraa si faanan ka'an jechuudha. Kanaaf
Atisi ofii keetiin viidiyoo na waraabina hin barbaadu jechuun mirga guutuu qabdu isiniin jedha. Of eeggannoo akka kanaa gochuu akka qabdan obboleewwan kiyyaa rabbii waaqni isinaa eegu yaadaa fi deeggarsa yookiin immoo dogoggora jiru immoo komintii jala naa kaa'uu ni dandeessu. Turtii biraa yookiin immoo viidiyoo ajaa'ibaa kabiraatiin walitti deebi'uu dandeenya. Barumsa guddaa isinii ta'a. Keessaaf ijoolleen reefu biyya ormaa deemtan afaan isinii hin galle homti isinii hin galle of eeggadha. Mana kana keessa maaltu jira jettanii of eeggachuu qabdu isiniin jedha. Turtii biraa walitti deebina. Nagaan naa tura.